Direct madeebis. Heeruma hin jedhamu sun buttaa jedhama. Si butani. Kasongo yeye. Mombari nanga. Dhiira wanni dulloomsaa waa afurii jee lafa kaaye. Lala mucaan kun hin dire. Lala. Komishinar Bitima Dachasa amma isa dhugaasaas lala. Komishinar Dachasa Bitima. Geerar naan jettu meeka'ee geerarure. Dhiisiin geerarini. Geerarsi abbaa qaba geeraruun akka qaba. Abbaan argen geeraru. Yoo keetii hacaaluu fakkaachuudhaaf asiifachuu taalta. Afaaniin fakkeessitee amaanaa gootaa nyaatta. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoon guyyaa har'aa viidiyoo itti bohaaraa irraa barannu akkasumas viidiyoon torbaan kana miidiyaa hawaasaa sooshaal miidiyaa kana irratti namoota hedduu ajaa'ibsiises hin jira haga xumuraatitti na wajjin tura. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kanaatitti dhuftan sabiskiraayib godhuudhaan maatii chaanaalii kanaa ta'a. Hundi keessanuu gara viidiyootiitti darbuun dura laayikii godhaa isiniif salphaadhaan baay'ee na fayyada. Yaada keessanis yaada qabdan kamiyyuu koomentii jalatti na barreessaa. Viidiyoo guyyaa har'aa gaafiidhaan jalqabna gaafii salphaadha gara gaafiititti. Alaabaan abbaa gadaa halluu meeqa qaba? Wiidifamamee laalle sirriidhaan. Alaabaan abbaa gadaa halluu meeqa akka qabillan? Laalle. Oh my God! Tole meeqa qaba yoo jettanii yaaddu yookiin yoo tilmaamtan meeqa qabaachuu danda'a? Ifama waan hin beekne zinjiri gama dubbachuudha hin ulfaatu. Afur sadii qaba. Afur. Halluu afur. Namni halluu afran sana jecha. Jalaa kaasii gara olitti naafamu maqaa isaanii. magariisa qaba. Adii qaba. Diimaa qaba. Macarrashaa moo kuma gurraacha qaba? Alaabaa abbaa gadaa halluu sadii qaba. Mee alaabaa sana jalaa kaasaatii gara olitti tartiiba isaatiin naaf waama. Alaabaan suni diimaa gurraacha adiidha. Diimaa gurraacha adii. Jalaa gara olitti jechuudha. Mee gara keetti dhufan jira. Atoo. Gurraacha. Diimaa adii. Gaafii salphaadha akkuma viidiyoo kana irraa ilaalletti namoonni hedduu gaafii kana deebisuu hin dandeenye gaafii salphaadha. Alaabaan abbaa gadaa halluu meeqa qaba? Jalarraa gara oliitti halluu alaabaa abbaa gadaa irra jiru kana barreessamee namoonni beektan koomentii jalatti na barreessa. Wow, kaameramaan jedha. Kaameraamaanii dinqisiifatanii jiru. Ajaa'ibsiifatanii jiru. Heerumtee jirtaa jedha. Heerumtee. Maal jalana baafachuudhaaf moo maaliin heerumtee? Heerumtee jirtaa gaafidha kaa. Baroowe. Amma dura heerumtee jechuun ati durba moo gursummeetti jenneeti waamnaa jechuudha. Gursummeetti jedhamta lammaffaa heerumteetti gursummeetti jedhama. Lammaffaa heerumte gursummeetti jedhamta. Kanaafuyyuu waan yoo waan heerumaa jiraatu taate gursummeetti jedhamta. Yoo baatee jiraatu taate baatee jirta jedhama. Akkasii aadaa arsii. Ati heerumtee irraa kan jiru. Guyyaa takka mul'ama heeruma jedhama reesun. Jechuun seentee baate. Seenetuma naga gaafadheetuma deebi'u. Amma heerumte moo heerumte? Gaafi direct madeebisi. Heeruma hin jedhamu sun buttaa jedhama. Si butanii? Waa buttaa adii akkas. Waraanni kaasee bile. Torbee takka achumaan bahe isaan waliin argine garuu kana butee waliin agarre. Isii fi gurbaa butee ibsuudha kaa torbaan tokko bultee dhayuun mala. Kana butee waliin agarre. Guyyaa tokkos lamas yoo ta'e heerumteetta taanaan heerumteetta buttaadhaan heerumee hin butame jedha jirti. Buttaan yeroo ammaa kana aadaa boodatti hafaa fi seeraan nama gaafachiisu butamtee buttaadhaan heerumtee abbaa manaatiin wal hin argine jechuun dhugaa natti hin fakkaatu. Asirratti jecha kana dhugaa waan dubbatte natti hin fakkaatu haa xumurru. Okay, tani isinumaa dhiifna fuula isiin irraa laaltan. Gaafii lammaffaa dhiira kutaa
dhiira kutaa kam osoo heerumtee dhiira kutaa kamii osoo heerumtee sitti tolaa jedha gaaffii lammaffaa fuulduratti. Ani dhugaa dubbachuudhaaf osoo shawaa heerumeeti tola. Shawaa dhiirri shawaa qophaa'aa warra shawaa feeti fuulduratti. Gaaffii sadaffaa warra bultii qaban keessaa eenyu osoo dirqamaan heerumisiin jedhanii itti heerumtaa warra jaartii qabu lammaffaa jechuudha. Warra jaartii qabu keessaa osoo dirqamaan itti heerumi jaartii lammaffaa siin jedhanii eenyutti heerumta. Dirqamayyuu osoo hin taane akka namaan itti heerume osoo naan jedhanii Nasrii Aanolee heerumuuf fedha. Allahu akbar Nasrii Aanolee baga gammadde Dubaay deemuu feetaa? Yaa Nasrii Aanolee itti heerumuuf fedha. Nasrii Aanolee baga gammadde. Haadha obsinaan isin immoo shari'aan nagaa furiitti danda'a kan rakkoon qabu. Dirqamaan osoo hin ta'in akkanumaanuu fedhii jaartii lammaffaa masaanuu ta'e itti heerumuu qaba jettee akkanatti faanifatti dubbattee jirti. Jaartii dabalachuu barbaadde haadha manaa lammaffaa dabalachuu barbaadde dhaamsi kun siifi. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Mbona wewe Mombali nanga Atali ya mama yake kama naye Neba nangi Katonda wamanyi katonda waki akawumbike mbo God have mercy upon us. Oh, no, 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 no. God have mercy upon us. Balaa tasaa kanaan harki nama shanii cabee jira jedha. Harka dhiisiitii wanti biraatu cabuu danda'a. Maaliif yoo jettani muuxannoo shaakaluu barbaachisa jechuudha. Waan akkanaa kana jabeenya qaama akkanaa kana hojjechuuf sirriitti shaakallee qaama keenya ho'isnee hojjechuu nu barbaachisa malee lafumaa kaanee yoo waan akkanaa kana hojjenne qaama harka dhiisiitii wanti biraatu nama cabuu danda'a. Waan ta'eef garuu namoonni kunniin maal ta'aniiti? Dhiira wanni dulloomsaa waa afurii jee lafa kaaye. Nama amata ganna 140 wahiitiin gaaf tokko arge. Namni sun maal naan jedhani gaafa lola calanqoo amma 27 ganni kiyyaa lola hundaan seenee ture jaa. Nama kanaa waan natti hime. Dhiira wanni dulloomsaa waa afurii jee lafa kaaye. Afuran waa dhabata akka jee. Waan hin dhaqqabne takka waan godhuu hin dandeenyeef if rakkuu. Mana keessatti haadha warraati wajjin gizee hunda yaa'iitti godhuu nyin jechaa oolu si galee wanni akkas yoo ati dhiiste gammachuutti waan dhufu hunda gammachuu jijjiirte gaasuunis harkachuunis jabduudha beeki nama akkasii waliin numa jira maatii hunda keessa manni nama hundaa numa gubata daaraan harkanii gara hedduu ammoo suni beeytee mana kana gubaa buluun faayidaan qabdu. Icciitiin umurii dheeraa jiraachuu isaa kana jechuudha. Kanaafuu nutis icciitiin ni baase kanatti yoo fayyadamne waggaa umurii dheeraa jiraachuu dandeenya jechuudha. Goota jecha gootaa gaafatanii jecha goota artista Haacaaluu Hundeessaa keessaa wanta kanaan jettaa Bibi. Walaloo Zalaalama Barraa tokkoon si jedha. Waggaa 10 meeqa duraan dhaggeeffadhe. Waan walitti haasofnu qabna. Waan walitti himnu qabna. Sin argaan oola. Iddoo garaa garaatti sin ilaalan oola. Sin beeka. Wanni akkasii kun isa rakkiseetu beektaa. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa jedhe. Oromoon sangaa fardaa isaa maal godha beektaa? Guyyaatti yeroo 2 dhiiqa beeke naannoo keenyatti nuti. Farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu. Garbuu nyaata gorroo jala hidhame. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufe hin arraabne gafarsaan gadi saawwatti lakkaa'e. Beekaa miti sammuusaa zeeroodha. Yuunivarsiitii galeetu koorsii 5 fudhatee namni 5 isaa effii fida dogoggoreellee D- siif finne effii. Mucaa kana sooshaal miidiyaa hawaasaa kana irratti namni hin beekne hin jiru Haacaaluu fakkeessuudhaaf yaala. Namoonni hedduu Haacaaluu fakkeessuu hin dandeettuu dhiisi jedhanii namoonni hedduu yaada irratti kennanii jiru. Garuu inni haga ammaatitti dhiisee hin jiru hojjetaa jira. Mee yaada namoonni irratti kennan haa daawwannu.
Har'ammoo viidiyoo kana laallee koomentii dubbisnaa laalaa mucaan kun hin dide. Laala. Komishinari Bitimaa Dachaasa. Isa dhugaasaas laala. Komishinar Dachaasaa Bitimaa. Xeeriin kun ofiin beektee niiftuu maaf nu gubdii. Bitimaa Dachaasaa bittimsi haa godhu ayyaanni Oromoo. Mee warri jecha isaa caalaa irra qaanoftan. Mangaagaan kee haa cabusitti dhala liqii. Anis waan itti sii dabalu mucaanana. Dhiisi laa yookaan waan hojjettu waama sii ta'u hojjedhu ofuma kee of hojjedhu mee nama fakkaachuun hojjetiniiti. Kan si balleesse warra caalu fakkaattee yeroo jalqabaaf sitta goboggobee dhaqa maalin sii godha. Kanaafuu yaada kana fakkaatu irratti kennanii jiru. Inni garuu yaada kanneen fudhachuu hin dandeenye haga ammaatitti hojjetaa jira. Namoonni hedduun natti naafaniiru akka ani hin hojjenne na dhoogaa jiran jedhee dubbataa jira. Asirratti wanti ati beekuu qabdu yoo ati fakkeessuu dandeette namoonni jechuudha. Uummanni hin fakkeessita. Akkuma namoota kaawwan jajjabeessaa turan si jajjabeessaa. Yoo ati ammoo fakkeessaa hin jirre yoo ati balleessaa jiraatte balleessaa jirta siin jedhan malee hinaafa anatti hin fakkaatu. Kanaafuu sirreeffachuu qabda. Namoota akkanaa kanaaf viidiyoon itti aanu viidiyoo barnoota guddaa ta'uu haa ilaallume. Geerarnaan jettu mee ka'ee geeraruure. Dhiisi hin geerarini. Geerarsi abbaa qaba geeraruun akka qaba. Abbaan argen geeraru. Yoo keetii hacaaluu fakkaachuudhaaf asiifachuu taalta. Afaaniin fakkeessitee amaanaa gootaa nyaata. Hacaaluun laman jiru hacaaluun tokkichuma isan bulle fakkaate isa lubbuu isaa qaalii Oromoof jecha laate. Hacaaluun goota kenna goota saba isaaf qaalii kan sabaaf jecha du'u fakkaatee bulaan hundi hacaaluu bakka hin bu'u. Uftaatee ittiin jiraachuun silaayyuu sitti cima. Qalbiin na dhageeffadhu dhugaa jirtu sitti hima. Jabaa ta'uu barbaannaan ufta'iitii jiraadhu. Sagaleen osoo hin taane hojiin goota fakkaadhu. Du'us ni yaadatama namni dhugaaf dhaabbatu. Hacee koo qeerrensa koo seenaan si haa yaadatu. Nuuf jecha lafee cabdee dhiiga kee dhangalaafte. Nuuf jecha jiruu dhabdee lubbuu tantee hobbaafte. Nutillee sin dagannu hanga lubbuudhaan jirru duunee dhabamna malee diina keef garaan hirru. Viidiyoon kun torbaan kana miidiyaa hawaasaa sooshaal miidiyaa irratti haasa'a guddaa ta'ee jira. Barataa yuunivarsiitii Jimmaa eebbifamaa bara kanaati. Akka haati isaa asiin dura itti dadhabdee hojjetaa isa barsiiftee sadarkaa kanaan isa geette agarsiisuudhaaf viidiyoo kana bifa diraamaatiin hojjetee miidiyaa hawaasaa sooshaal miidiyaa kana irratti erga gadhiiseen booda haasa'a guddaa ta'e namoota hedduu ajaa'ibsiisee jira. Haatis waa'ee kana irratti waan dubbattee tutuu jira. Ol deebisee sofii wajjin rakkatiin jedheen deebi'aan gaffisaas immoo kan baratu deebi'ee barataa dhaqimmoo addaan kutee deebi'ee kan jiru inni sana gargaaruudha ol deebi'ee isa kanan immoo itti daacumne barsiifannaa jedhee dhuguma akka inni jedhu kana isuma sanaayyuu baadhee immoo deebi'ee abbaa kanaa wajjin waluma guddifanne cabneetuma guddifnee barsiifannaa jennee isumas jedhu kana hojjennee kasala kana baadhannee yoo fedhe gaanne walla duraan deebiinii barateetuma bakkaannaaf hagamoo rabbiin koo jedhee tan giidoo rabbeetiin ati yaa rabbi naa gargaari ati gargaarsa an humna sin qabu qabeenyaas immoo kanan barsiifadhuunis hin qabu yaa rabbi ati giidoo keetiin naa gargaari ollaa fuudhi mucaa kana jedhee tan kasala kana dhuguma baadhadhee hiyyeella'us jedhee mura'aa kooti sin cabsu cabu maaliifan deebi'ee rakkisa jedheen kasala kana baadhadhee miilla koo dhuwwan deema barra uffata gaarii tokko sin qabu uffadheen bashannanan jenne deebi'ee isumaan barsiifataa gaa'u fedhe gargaaree hamman qabuun immoo gargaaree innis immoo deebi'ee caammaa gaarii tokko hin qabu uffata gaarii tokko sin qabu deebi'ee immoo kasala sana utuun baadhu immoo gaafa kasalli sun immoo dhabame bari dhaqee obdii namaas dhaabadhee calleessee cinqame wajjiniin immoo deebi'ee utuun jedhu dhibee namaas baadhee akkasanatti deebi'ee wajjiniin cabee guddifadhee. Haala jireenya maatii isaanii akka namni beeku namoonni hin barbaanne barattoonni hin barbaanne hedduutu jiru. Namoonni haadha isaanii abbaa isaanii sadarkaa gadi aanaa irra yoo jiraatan namoonni dhoossan hedduutu jiru. Haa ta'uuti inni ammoo icciitii kana hundaayyuu ifatti baasee namootatti agarsiisee namoota biraatiifis fakkeenya guddaa ta'ee jira. Sooshaal miidiyaa kana irrattis haasa'a guddaa ta'ee jira. Viidiyoon itti aanus viidiyoo kana fakkaatu. Eenyummaa kiyya kuni guyyaan har'aan tanaa guyyaa kiyya osoo hin taane guyyaa abbaa kiyyaati. Eebbifamaan anaa miti abbaa kiyya. Warri yeroo hunda sababaan an qofduuf sababaan an taphatuuf hiriyoonni kiyya hundi keessanuu nama ilma nama baratee yookiin ilma nama abbaa aangoo ilma abbaa qabeenyaa naasaa turtan
ani kofla kiyya keessatti eenyummaa kiyyaan dhoofachaa ture. Arraan tana yeroon bakka kana dhaabbadhu digriin kun kiyyaa miti abbaa kiyyaati. Abbaa warri hiriyoonni kiyyaa warri yeroo hunda kofla kiyyaa iccitiin isaa isinii galuu dhufee nagaafachaa turtanis arraan isiniif mistira baasuuf dhufe iccitii isiniif baasuuf dhufe maaliif jennaan abbaa lubbuu isii dura dabarsee aarsaa baasee bakka kanaan nagee waan hin qabuuf yeroo hunda kofala yeroo hunda taphata malee warri afaan keessanii baafattanii maaliif yeroo hunda kofaltaa gammaddee taphattaan akka jirtunis ni jirtan ni beeytanii iccitiin isaa abbaa kiyyaa ana akka isinitti abbaa makiinaadhaan na fiduun qabu abbaa makiinaadhaan ofii asii na fiduun qabu garuu abbaa hiikaa abbummaa dalagaan agarsiisu waan hin qabuuf yeroo hunda koflee gammadee akkasi taphata. Viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata. Viidiyoo kanneenitti akka bohaartanii fi barnoota irraa argattan abdii guddaa qaba. Viidiyoo kanneen irratti yaada qabdan kamiyyuu yaada keessan koomentii jalatti naa barreessaa. Sabiskiraayib godhaa isiniif salphaadha na baay'ee na fayyada. Hundi keessanuu laayikii godhaa. Hiriyoota keessaniifis sheer godhaa. Ana wajjin viidiyoo itti aanuun wal agarraa hangasitti yeroo gaarii.